Walaa Mahammad hin beekon. Mahammad alaa irraa fixata kalas. Irraa fixata. Hin qala yoo fedhe. Hin qala yoo fedhe. Kun ilaal garaa haadha isaa yoo seene. Taaree. Garaa haadha isaa yoo seene hin baase isa. Gochi tokko dalagamee. Hin beekon waa'ee isaa. Arguuf jira. Kalas ana boo anatu raawwata kana booda. Ayyo. Siillee dhiisi. Gurra kana baradhuutiin na eegi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Jira jirtu hordoftoota keenya baga jiraattan. Alhamdulillah rabbil alamin nu nagaa qabna. Galanni rabbi haa ga'u. Dhimma Abdii fi Dachaas amma Dachaas reefu dhufee na biraa deeme argitanii jirtu jedhee yaada. Dachaas gamaa gamanaa itti dhaadachaa jiran. Abdii fi Maammadiitu itti dhaadataa jira. Jaran dhimmi Dachaasin itti dhaadattaniif hin jiru yaa obboleeyyan tiyya. Dhimma kiyya wali isin fide dhimma kiyyatu walitti isin buusallee. Wanni isin jechuu barbaadu hadaraa rabbi namarraa dhaabadha. Namni dhimma qabu natti haa dhufu. Dhimma walirraa qabdan taanan dhimma keessan bakka biraatti fixadha. Maqaa kiyya osoo hin tu'in. Abdiin isin duratti yaameetiin dhimma kana keessa ni baatamu hin baatu kan gaafadhu ta'a. Amma isatti hin bilbila na obsaa. Alo. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eessa jirta? Asuma safara jira. Dafi mee dhimma atattamaatiif si barbaada dafi kottu na bira. Eesh maal koo? Lakki nagaa ati kottu. Jechuun an dhimmi bira qaba akka gara xiqqoo gurdee dhaquuf. Kaa gurii san dhiisiiti kottu sin jedhee akii daqiiqa muraasa siin barbaada akka ajaa'ibatti. Ayi. Maali? Haa ta'u ayyee. Homaa miti. Dafi. Tole jedhamoo hin dida ka waliin agaru ta'a. Hin ga'u. Kanas ni ga'a maal? Ijaa walirraa qabu namni ijaa walirraa qabu bakka biraatti haa fixatu. Maaliif maqaa kiyya balleessan? Anaaf jecha lubbuun namaa maamati. Anaaf jecha namni hidhamee maa tumama. Kanas ga'e naa godhaniiru galatooma ulfaadha. Naa godhuu keessaniif. Kana miidhallee akka na miidhetti jazaa isa rabbi haa kafaluuf. Bakka dachaa sirraa bu'aa yaaki. Miskiina dhiisa. Dhiisaa miskiina. Ayyaa dhufa dhufa dhufa. Ayaa dafi gaawaa maal aydaree? Way. Dhufe ulaa kana dura jiraayyu. Aywa, seen seen. Eewa. Seen seen abdi. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkami? Nagaa. Jirta akkami? Jirta akkam? Fayyaa. Fayyitee? Nagaa. Akkami? Alhamdulillah Nagaa fayyaa. bulaa naguma? Ta'e ta'e. Nagaa wallaa akkami? Fayyaa. Jirta? Nagaa. Alhamdulillah. Akkami mee fayyitee? Fayyaa alhamdulillah. Haa. Fayyaa wallah. Maaltu jira? Fayyaa maal isin nama dhiiftanii miti. Ee? Leesh? Leeshin akkamii yaaqee? Maal alatu waa sitti baddalee moo anaa sitti waa bal'a? Akkami maal jechuu keeti? Lakke maal boo maaliif nama dhaadatte tirabii jedhe. Saniif na waamte tam? Innaa Laa dhuguma saniif na waamte? duuba maaliif si amare? Billaan abbaa qaree abbaa qalee jette Oromoon. Keefa yani. Hmm? Keefa. Keefi. Maal jechuu barbaade? Maal jechuun? Ati amma gochi isaanii gocha dachaa jala hin jaalatte? Dhaga'i. Laa laa dhaga'ii miti ibsa. Walii haa gallu baabaa. Walii haa Akka gallu. walii gallu hin jiru dhugaa rabbi feetami amma. Mee afachuu hin jarjarini. Dura waan namni Dura maaliif na waamte? Kanaaf. Dubbii fi karaa. Tamam. Dubbii baanee bayan dhoorgan gala dhoorgan malee. Si galee? Kana ni beekta. Waan an jedhu narraa baasi. Eegas si na muru. Yoo sii ta'uu baate. Si galee? Ayyee. Abdii kiyya. Ayyee. Akka namatti si gaafadha beeki. Hordoftoota kaameeraa duratti si haasofsiisu jira beeki. Ni beeka. Eeywa. Maaliif jedhe? Galatooma waan naa gootaniif. Galata biraa. Ulfaadha. Jechuun wanti si goon tokko hin jiru. Namuu akka namummaa tokkotti Na dhaga'i maaf. dirqama keenya bahanne Na malee. dhaga'i, na dhaga'i, na dhaga'i. Waan naa gootaniif galatooma ulfaadha wayyama. Galanni keessan yeruma kamiyyuu mataa kee gubbaa jirtu. Dhugaa rabbi onnee galanni keessan kan raafatamu miti. Akka jireenya dukkanaa san keessa na deebiftanii akka ilmaan kiyya deebi'u. Na gochuu keessaniif ulfaadha. Siifii dachaas illee Ayee. galanni keessan bilisummaa haa ta'u. Dhageettee abdi. Laal dubbiin irraa baasii eegas hin hubadhu. Akkuma isin jedhe jechuudha. Yeroo kamuu waan naa gootaniif ulfaadha galatooma. Tamam galata raabii jennee bar. Galanni keessan bilisummaa ta'uu isin jedha. Ayee. Tamam. Yoo gamana waan dhimma siyaamiif ittiin deebu ta'e Ayee dhimmi na waamteef karaa kana jedhan illee xiqqoo haajaa qabu. tamama yeen dhaqqabdate. Dhimma siyaamitti yoo kan as garagalu ta'e Maamad illee akka jedhaa jiruun dhagaye. Ayee. Maamadis akka jedhaa jiruun dhagaye. Ayee. Bayillee dhagaye. Ayee. Dhimma Maamadii wal qabatee waas jechuu barbaade. Ayee. Achumaan immoo dhimma dachaasillee qabatee waas jechuu barbaadeeti. Ayee. Dhagaye dacha baabaa kee dhagaye. Dhagaa jira. Dubbii kee na dhagaye. Ayee dhagaa jira. Dubbii jala mureessitti immoo deema. Tamam muhiim ayee. Dhimmi wal geessaniif dhimma kiyya. Ayee. Akka mana kanatti illee hidhamtanii roorroo akkasii san hunda isin irra gaggeeffame illee argan jira viidiyoo isin nadhoisitan illee argan jira. Egaa gaafa dachaas biluun naa fideeti. Waamuma ta'e isinii laalu jira beeki. Sii galee argan jira. Waan isin taatan illee arge mana kiyya kana keessatti waan akkasii isin uumamuun baay'ee na dhagahame. Dhugaa rabbii nama amantu nama jaalattu yoo waan hin taane sitti as garagalu namatti dhagama akka malee. Haa ta'u sun hojii isaa ni argata. Amma dhimma Mahammadiitti illee yoo isin deebi'u ta'e Mahammad waan mana kanatti si godhe irraa kaffalatte. Dhagahi, irraa kaffalatte. Irraa kaffalatte. Ani argame na argatan na argitan galatooma manatti na galchitan maatii kee keessa na deebiftan. Dhimmi Mahammad irraa qabdu maali waan biraa hijaa walitti qabdanii hijaa Hin qabu. waan as keessatti isin godhe san malee. Hin qabu. Eega akkas ta'e dachaas reefu dhufee deema na bira. Dachaas moo? Ee Dachaas as dhufee? haa dhufuuti maal si mana kiyya dhufe. Jechuun haati homaa rakkoon qabu haa dhufuuti. Haa dhufu ee maal godhuu deemta miti. Laa wanti gochuu deemu hin jiru Haa ani. si dhanii allaa dhaggeeffadhu gaama. Sii galee dachaasin kan itti dhaadattuun dhagaye. Maa gad dhiiftee na jalaa baafte jettee Ee jedheen ee itti dhaadattuun dhagaye. viidiyoo laaltan ee. Eeywa. Mee Mahammad irraa dhimmi biraa akka qabdu jira. Aywa bareeda. Sin gaafadhe. Bareeda. Hayyee. Ani akka nama tokkotti wanti waan kana walitti nu fide iyyuu tokkoffaa dhimma kan keeti. Dhimma kiyya sirrii. Dhimmi kan kee immoo walitti nu fide achi booda dachaas illeen Mahammad illeen atis ati fakkeenyaaf dhibamtee asii kaatee akkuma waliin agarree akkuma daawwattoonni illeen argisan. Maaliif nuti wanti tokko waan dalaynu tokko qabatamaan akka uummanni illee nuuf baruufi malee nuti dantaa fakkeenyaaf wanarraa qaban illee osoo hin taane achirraa ka'ee Mahammad gocha hin taane dalage. Beeka. Beeka miti dhagaye na dhaggeeffadhu. Akkuma si dhaggeeffattetti na dhaggeeffadhu. Hayyee. Mahammad gocha hin taane dalage. Gocha hin taane sanirra darbee gochi inni uf dura yaani uf fuulduratti yaade waa hedduu jechuudha. Sirriidhaa asitti gocha hin taane jaartii kee wajjin akka malee na godhanii ijoollee daa'imaa fakkeenyaaf ilma kan kee mubaarakii wajjin osoo fakkeenyaaf meeshaa suni daa'imti waan beekuti honetti alaaraan tanaas hin jiru. Kana gurra baniitti na dhaggeeffadhu. Yoo natti hin fayyadu garuu amma tana achirraa ka'ee eegate argamteette waan takka wanti amma tokko hin jiru jedhee tuumamee akka nama honnaa tokkotti. Ni dharna. Dhiisi miidii keessan deemin baabaa. Tamam amma Mahammad dhageessitti ma. Amma Mahammad dachaas tamam mana kiyya jedhamu Mahammad. Ana gaaffii si gaafachaa waa'ee Mahammad dhiisi waa'ee dachaas seenini. Maame Mahammad naa fitiiti dachaas. Aywa Mahammad mana kiyya jira. Ani wanti hanga kana teessiseef Akka kanaan argamuufi hagan argamuufi. Hanga ati argamtullee iccitii biraa keessaa qaba. Mahammad karoorri isa baasee jira iccitii isa. Ammas immoo karoorri isaa dachaas dhabamsiisuu yaadeeti. Amma dachaasiif loluu jirta maatii. Aywa. Lammata immoo Micayyoo Masrat jedhaniin sun Dhiisi miidhee sanillee sanii anaa Aboo beeka. dhaggeeffadhu kana, dhaggeeffadhu kana. Sannaa beeka dhiisi Dhaggeeffadhu anaatu kana. bakka Hariiroo ga'a. dhimma hojii hayyee itti gaafatamummaa walumaa galatti ana ta'a dachaas ta'a waa ta'anii itti gaafatamummaa situ fudhata. Kootu afachuu itti gaafatamummaa waan kanaan miti kanan jettu ani. Eega barbaadde. Laa dhimma kiyyaan. Eega barbaadde. Oona dhagaye sittiin himaa malee dhimma kiyyaan. Dhimma keetirraa Oona walitti dhagaye. dhimma keetirraa walitti kaa'ame. Obboleessi keenya dhagaye dhimma kiyyaan laal dhimma kiyyaan sitti himu jira wanni si yaameef tokko kan dhimma kiyyaan lukkuu takka ajjeeftee mushi ilma namaa lukkuu nama tokkotti guufattee ani keessa jiru naaf si waliin garagala beeki. Baay'ee. Takka jedhe. Viidiyoo Mahammad gallakkise dhaggeeffatte. Dhaggeeffadhe san sii deebi ammallee tapharatti sii deebi ammas dachaas wanni irratti walii galtan haga ibsaan argamu maammee jedha haa taa'u iccitii keessaa baafna jettan walii galtan an argame iccitii baase waan biraa maal feete obboleessi kiyya? Hayyeen dhimma eega walii gallee jenne fakkeenyaaf akkamitti na duuba irratti maammee anaa mana rifeensaa rifeensa ciratuuf deeme akkamitti na duuba mana dhufee mucaan irratti biratti dhiise sobee Mahammadiin kan lakkisiise. Kana naaf himate. Inni Eeyywa. Naa kootu Hayyi ani jettee jechaa wanti akka tokko hin jiru garuu tana qofa. Na dhagaye quban qabu ana. Waa'ee kanallee amma isin viidiyoo irratti hin arge malee dhimma isin walii galtan quban qabu. Ila dhagaye mannoo dhagaye abdiiki waan isin jedhu dhagaye akka nama guddatti sitti haasu jira. Musha akka ijoolleen taanu beeki. Wanni isin jechaa jiru. Haga ibsaan argamu maamilli haa taa'u. Ibsaan argamee iccitii irraa baafne haa gadhiifamuu ijaa irraa qabnullee kafalatte hin gaasin jechuuf jira. Anilleen kalaas rabbi jecha walii dhiifna sin jedhee mireen Ewa. dhiifna sin jedhee mi? Eenyuun? Dachaas. Dachaas ewa. Dachaas. An kadachaas rabbiif jecha eega maammee gadhiisee jedhe viidiyoo sana waraabee rabbiif jecha jedhe akkamitti mana kiyya na duuba seenee fakkeenyaaf anaa rifees haan manaa bahu eegee akkamitti na duuba deemee maammee gadhiise tana. Tanas kun. An tana malee dachaas irraa wanti harka qabu tokko hin jiru dhugama dachaas. Kalas. Hayyee Amma kana booda waa'ee dachaasillee lafa kaa'ee waa'ee maamadilee lafa kaa'ee naa sitti ni mala waa'ee maamadilee lafa kaa'ee dachaas kana booda jecha takka jetteeni anaaf si walitti deebi'a dhugaatti hunoo wal si bira jira beeki anaaf si walitti deebi'a galanni naa goote illee akka bishaan hin seenne. Wallahi rabbi si kakadhe bishaanii miti illim jedha. Ila. Garuu Mahammad guyyaa kaleessa edan fakkeenyaaf viidiyoo akkasitti waraabee dhaadatu sana hayyee dachaasin. Ati na dhagaye ani laal an lama du'e dhagaye lama du'e ani yoo kasii ni galu ta'e yoo kasii galus ta'e an lama du'e tamaam manni kiyya ni diigame deebii immoo sammuu kiyya na tuchisanii na kuchiisanii dhaban deebii akachuka dhaabbu sin jedha dhimma maammee anaatu baa anaaf baafata bakka bahi keessaa dachaas illee maqaa hin kaasin kana booda. An dachaas immoo. Sitti meen kanas. Kana booda ittiin deemini naafisi walitti deebi'amu ka dubbiin jiraatu. Akkas feetaa meeree manni kee diigamuu miti ila waan tokko sitti hima. Kana ani si fite. Amman tana hayyee maammee dhaaduu maammad dhaadatu akkam godhu. Anaa beekasan. Asitu beekan jedhe hayyee maammeen waan tokko gocha tokko dalagee arguuf jirta. Dhiisi gaabaa ila waan biratti hin deebiin. Dachaas situ itti deebi'aa turemi situ dhaadataa turemi waa'ee dachaas illee lafa kaa'ii. Waa'ee maamilee lafa kaa'e dhimma biraa wal irraa qabaattan na booda fixadha maqaa kiyya boodatti tamaam maqaa kiyya booda kalas maqaa kiyya boodatti fixadha sii ta'e taanan maqaa kiyyaan walaa dachaas walaa Mahammad hin beekon Mahammad anaa irraa fixata kalas hin qala yoo fedhe hin qala yoo fedhe laal garaa haadha isaa hoo seene garaa haadha isaa hoo seene hin baase isa. Gochi tokko dalagame. Hin beekon waa'ee isaa. Arguuf jira. Kalas anatu raawwata kana booda siillee. Dhiisi. Gurra kana baradhuutiin na eegi. Nan naqus. Laal maqaa dachaas arraboota kaaftee si'oo sin dhiisu sin dhabamsiisa. Gurra kana baradhuutiin na eegi. Sin dachaas walaa Mahammad hin beekon Mahammad anaa irraa fixata kalas. Hin qala yoo fedhe. Hin qala yoo fedhe. Laal garaa haadha isaa hoo seene. Garaa haadha isaa hoo seene hin baase isa. Gochi tokko dalagame. Hin beekon waa'ee isaa. Arguuf jira. Kalas anatu raawwata kana booda. Siillee. Dhiisi. Gurra kana baradhuutiin na eegi. Nan naqus. Laal maqaa dachaas arraboota kaaftee si'oo sin dhiisu sin dhabamsiisa. Gurra kana baradhuutiin na eegi.